Oduu teenya jalqabaatiin namichi qondaaltota siyaasaa Ameerikaa lama ajjeese to'atamuun dhaga'ame. Namoonni siyaasaa Ameerikaa Oromootti dhiyoo ta'an ajjeefamuu fi miidhamuu guyyaa kaleessaa gabaafnee turre. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Iraan haleellaa argamee hin beekne Israa'el irratti banuuf qophaa'aa akka jirtu yoo ibsitu, Israa'el haleellaa Iraan irratti raawwatteen dhaabbata TV biyyaalessaa guddicha barbadeessite. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin waraana Israa'elii fi Iraan jidduutti hammaate hordofee tarkaanfii jabaa tokko fudhateera. Waraana Israa'elii fi Iraan jidduutti hammaate booda Raashiyaan Iraan akka deeggartuu ibsiteetti dhimma waraana biyyoota lamaanii irrattis gabaasa bal'aa qabna. Oduu xumuraatiin Finfinnee fi naannolee 6 keessatti vaayirasii hamaan Mpox jedhamu babal'achaa jira jedhame. Dhukkubni sodaatamaan kun magaalaa guddoo biyyattii keessatti qondaaltota mootummaas akka qabaa jiru mirkanaa'eera. Mpox fi Itoophiyaa bal'inaan dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin namichi qondaaltota siyaasaa Ameerikaa lama ajjeese to'atamuun dhaga'ame. Namoonni siyaasaa Ameerikaa Oromootti dhiyoo ta'an ajjeefamuu fi miidhamuu guyyaa kaleessaa gabaafnee turre. Shakkamaan ajjeechaa miseensota mana maree Minnesota irratti raawwachuun barbaadamaa ture qabamuu miidiyaaleen Ameerikaa gabaasan. Guyyaa tokko dura namoota siyaasaa Ameerikaa lama erga rasaasaan rukutame barbaadamaa kan ture Vaansii Booltar barbaacha cimaa godhamaa tureen booda har'a ganama barii qabamuun isaa mirkanaa'eera. Breaking news. Good evening. Thanks for joining us. I'm Jessica Moore. Nearly 48 hours since the assassination of one lawmaker and the attempted assassination of another, police have tracked down the alleged shooter. This is a new photo of the suspect just into our newsroom, courtesy of the Ramsey County Sheriff's Office. It appears to show him being taken into custody by officers there. Let's get right over to Akkuma guyyaa kaleessaa isin biraan geenye turre hawaasa Oromoo biratti bakka guddaa kan qaban John Hoffman rasaasaan rukutamuun yoo miidhaman afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Minnesota Meelisaa Hotmaan immoo harka gurbaa kanaatiin ajjeefamuutu himame. Jawaar Mohammad dabalatee namoonni siyaasaa Oromoo mootummaa Abiyyiin hidhaman akka hidhaa irraa hiikamaniif sagalee ta'aa fi kan turan jarri amma rasaasaan rukutaman kun rukutamuu jara kanaa hordofee koominitiin Oromoo Minnesota ibsa gaddaa baasuus gabaafnee turre. Akka gabaasaalee miidiyaa Ameerikaa agarsiisanitti waxabajjii 14/2025 afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Minnesota kan taate Meelisaa Hotmaanii fi abbaa warraa ishee Minneapolis keessatti rasaasa gurbaan kun dhukaaseen ajjeefamaniiru. Nama lama galaafatee jechuudha. Gama biraatiin hawaasa Oromoo maatii koo jechuudhaan guddoo kan jaallatan John Hoffmaanii fi haati warraa isaatiis harkuma gurbaa kanaatiin mana isaanii keessatti rasaasaan rukutamuun miidhamaniiru. Biyya dimokiraasiidhaan badhaateetti jedhamtu Ameerikaa keessatti qondaaltonni mootummaa haala kanaan rukutamuu booda poolisiin FBI fi SWAT waliin ta'uun qorannoo gaggeessaa akka turanis gabaafameera. Oduu biraatiin Iraan haleellaa argamee hin beekne Israa'el irratti banuudhaaf qophaa'aa akka jirtu yoo himtu, Israa'el immoo haleellaa Iraan irratti raawwatteen dhaabbata televezyiinii biyyattii barbadeessite. Mootummaan Itoophiyaa waraana Israa'elii fi Iraan irratti tarkaanfii jabaa tokko fudhatee jira jedhame. Gama biraatiin waraana amma deemaa jiru ilaalchisee Raashiyaan guutummaatti Iraan deeggarte. Haaluma kanaan Israa'el Iraan weeraruu hordofee waraanni biyyoota lamaan jidduutti dhalate ammas guyyaa afuraffaa jabaatee itti fufeera. Waraana biyyoota lamaan jidduutti adeemaa jiruun namoonni nagaa hedduunis ajjeefamaa jiru. Inumaa biyyoonni lamaan immoo waraanni amma booda hamaa akka ta'e ibsuu irratti argamu. Haaluma kanaan galgala kana TV'n Irna gabaasa haarawaa baaseen mootummaan Iraan haleellaa jabaa argamee hin beekne Israa'el irratti banuuf qophaa'aa akka jiru mirkaneesseera.
Iraan gama isiitiin ibsa TV kanaaf ergiteen ammarraa jalqabee haleellaa Israa'el raawwachaa jirtu hordofee deebii kennuudhaaf waraana Israa'el dhageessee hin beekne ni banna jetteetti. Gama biraatiin Israa'elis waraana biraa guddaa banuudhaaf akka jirtu himti. Waraana guddaa banuudhaaf jirtu ilaalchiftee Israa'el lammiilee Iraaniin magaalaa Teheraan gadhiisa jechuun akeekkachiifteetti. Waraanni Israa'el ibsa baaseen uummanni kutaa bal'aa magaalaa guddoo Iraan Teheraan keessa jiraatan battalatti gadhiisanii akka ba'aniif akeekkachiisaa tattamaa dabarse. Kun kan dhaga'ame Israa'el guutummaatti qilleensa Iraan to'adheera akkasumas ammoo Teheraan gubbaa marseeraa erga jettee booda ture. Sa'aatiiwwan itti aananitti humni ittisaa Israa'el akkuma guyyoota darbanii guutuu Teheraan keessatti misoomaawwan bu'uuraa waraanaa Iraan nan haleelaa jedheera. Dubbii himaa waraana Israa'el ibsa kennaniin uummanni Teheraan keessa kan turan yoo ta'e balaadhaaf saaxilamuu jedhan. Waraanni biyyoota lamaan jidduutti gaggeeffamaa jiru gamaaf gamana hammaateera. Kun kanaan osoo jiru imbaasiin Ameerikaa Israa'elitti argamus haleelameera jedhame. Kanaanis waajjirri Ameerikaa Tel Aviv jiru rukutamuu booda Ameerikaan imbaasiin ishee Israa'el jiru guutummaatti cufame akka itti fufu himteetti. Israa'elitti ambasaadarri Ameerikaa waajjirri isaanii Tel Aviv keessatti argamu haleellaa qilleensarraa Iraan halkan edaa Israa'el irratti gaggeessiteen miidhameera jedheera. Ambassador Mike Huckabee waajjirri isaanii Tel Aviv kun erga misaa'ilii Iraan gamoo guddaa ollaa isaa jiru haleelee booda miidhame. Haleellaan biyyoota lamaan jidduutti gaggeeffamaa jiru ammas itti fufeera. Kanumaaf kaan jidduutti haleellaa galgala kana Israa'el raawwatteen TV'n biyyaalessa Iraan miidhameera. Chaanaaliin televiziyoonii mootummaa Iraan irriin jedhamu arra waxalameera jedhame. Kallattiidhaan qilleensa irratti oduu tamsaasaa osoo jiru dho'insi guddaan waajjira isaa gubbaatti dhaga'ame. Caccabnis istuudiyoo keessatti mul'ateera. Gaazexeessituun osoo oduu dubbisaa jirtu yookaan osoo haasawaa jirtu fiigdee osoo baatuu mul'isa. Tamsaasni kun dhuma irratti deebi'ee kan jalqabe yoo ta'u dhiyeessituun sagantaa sanaa Sahar Imaamii boodarra ammoo istuudiyoo adda ta'e tokko keessatti gaazexeessaa biraa cinaatti mul'atteetti. Suuraaleen sagantaa sana booda TV mootummaa Iraan irratti gadhiifaman gamoon chaanaalii TV biyyaalessa Iraan kun guutummaatti gubateera. TV'n irriin qaama tamsaasa Riippaabilika Islaamaa Iraan yoo ta'u tamsaasa biyyoolessa Iraan kan mootummaa Iraaniin to'atamuu fi utubaa ijoo Riippaabilika Islaamaa Iraanii jedhame. Hoogganaan TV irriin hoogganaa olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khameneitiin kan muudamu yoo ta'u warri chaanaalii oduu kanaaf hojjetan qorannoo bal'aa keessa akka darban yookaan gaazexeessitoonni TV kanaaf hojjechuu danda'an qorannoo bal'aa keessa akka darban himama. Ministeerri ittisaa Israa'el kanaan dura haleellaa akkasii TV kana irratti raawwachuudhaaf akeekkachiisanii turan. Amma dura ministeerri ittisaa Israa'el afaan ololaa Iraan baduudhaaf karaa irra jira jechuun dubbatanii turan. Guutummaatti dubbiin isaanii TV Iraan hunda ni haleellaa jechuu ture. Waraanni biyyoota lamaanii jabaatee yeroo itti fufetti gama biraatiin Raashiyaan Iraan cinaa akka jirtu ibsite. Raashiyaan ibsa arra waaree booda marsaa lammaffaatiif kenniteen Iraan mirga ofirraa ittisuu guutummaatti ni qabdi jetteetti. Ministeer deetaa ministeera dhimma alaa Raashiyaa Riyaakboov Israa'el gocha isheerraa akka of qusattu dhaaman. Adeemsi akka Israa'elitti jirtu kun balaa hamaa baha giddu galeessaatti ni fidaa jedhan. Riyaakboov ibsa kennaniin Israa'el haleellaa ammaatiin bu'uuraalee niwukilaraa Iraan milkaa'inaan dhabamsiisuu nan danda'a jettee tilmaamuun ishee dogoggora hamaadha jedhan. Riyaakboov inuma sababa kanaan waraanni biraa hamaan itti fufuu akka danda'u akeekkachiisan. Deetaan ministeera alaa Raashiyaa waraana amma Iraanii fi Israa'el jidduutti adeemaa jiruun dhumarra Itoophiyaanis tarkaanfii tokko fudhatte. Kanaanis Itoophiyaan xayyaarri ishee gara Israa'el akka hin imalle dhorkiteetti. Waraana Israa'elii fi Iraan jidduutti hammaate ilaalchisee daandiin qilleensa Itoophiyaa balallii Finfinnee fi Tel Aviv jidduutti taasifamu haga waxabajjii 22/2025tti akka addaan kute beeksiseera. Maamiltoota keenya sababa kanaan miidhaman garaarraa dhiifama gaafannaa kan jedhe daandiin qilleensa Itoophiyaa imaltoonni rakkoo qaban waajjira tikeetii daandii xiyyaara Itoophiyaa dhiyoo jirutti deemanii rakkoo isaanii ibsachuu akka danda'an dhaabbatichi hubachiiseera. Osoo dubbannuu daandiin qilleensa Itoophiyaa waraana ammaa kanaan yoo dhaabbates amma dura jechuun ji'a dabre keessa Paakistaanii fi Indiyaa jidduutti lolli osoo deemaa jiru xayyaarri Itoophiyaa tokkicha samii Paakistaan gubbaatti mul'ate ta'uun ni yaadatama. Osoo Indiyaan haleellaa qilleensaa Paakistaan irratti gaggeessitu xayyaarri Itoophiyaa
ummata fe'atee samii Paakistaan keessatti mul'atee jedhamee ture. Kanaanis garii namootaatiin yoo qeeqamu daandiin qilleensa Itoophiyaa garii namootaatiin yeroos jajamee ture. Addunyaa irratti waa'een isaa ijoos ture. Har'a garuu waraana hamaa qilleensa gubbaatti gaggeeffamaa jiru hordofee gara Tel Aviv hin imaluu jedhe xayyaarri Itoophiyaa. Oduu biraatiin Finfinnee fi naannolee jaha keessatti vaayirasii hamaan Mpox babal'achaa jira jedhame. Dhukkubni sodaatamaan kun magaalaa guddoo biyyattii keessatti qondaaltota mootummaas akka qabaa jiru himame. Magaalaa guddoo biyyattii Finfinnee fi naannolee Itoophiyaa biroo jaha keessatti dhibeen maariyyee jaldeessaa yookaan Mpox akka mudate mirkanaa'u gabaasni dhaabbata International Medical Corps yookaan IMC'n waxabajjii 13 baasee mul'iseera. Hanga waxabajjii 10tti magaalaa Finfinnee dabalatee naannolee akka naannoo Oromiyaa, Amaaraa, Giddugaleessa Itoophiyaa, Hararii, Sidaamaa fi Kibba Lixa Itoophiyaa keessatti namoonni 18 dhibichaan qabamuun kan mirkanaa'e yoo ta'u, namni tokko du'eera. Kunis hanga du'a galmaa'ee gara parsantii 5.6tti ol guddiseera jedha. IMC'n Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa dhaabbata fayyaa addunyaa waliin ta'uun deebii biyyaalessaa qindeessuudhaaf giddugala hojii hatattamaa fayyaa hawaasa biyyoolessaa PHEOC hojiitti galchuu isaa IMC'n gabaaseera. Akka gabaasa kanaatti ogeeyyiin teeknikaa gareewwan sadarkaa aanaatti jiran deeggaruudhaaf bobbaafamaniiru. IMC'n qindoomina Inistituutii Fayyaa Hawaasa Itoophiyaatii fi kilaasteroota fayyaa biyyaalessaa fi naannoo waliin ta'uun deebii biyyaalessaa dammaqinaan deeggaraa jira jedheera. Dhibeen maariyyee jaldeessaa yookaan Mpox yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa naannoo Oromiyaa magaalaa Moyyaalee keessatti daa'ima kichuu guyyaa 27 irratti akka argame ministeerri fayyaa fi Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa caamsaa 26 2025 beeksisuun isaanii yaadatamam. Torban dabre naannoo Amaaraa magaalaa Matammaatii fi magaalaa guddoo naannichaa Bahardaar keessatti namoonni lama dhibee maariyyee jaldeessaa yookaan ammoo Mpox'n qabamanii argamu Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa beeksisee ture. Daayirektarri olaanaan Inistituutii kanaa Balay Bazzaabii dhukkubsattoonni lamaan wallaansa barbaachisaa ta'e argataniiru. Yeroo ammaa fayyaarra jiru jechuun adeemsa dandamannaa irratti akka argaman ibsan. Mpox dhukkuba of eeggannoo barbaachisaan yoo godhame dafee fayyuu danda'udha jechuun ibsuun uummanni balaa dhibichaan qabamu hir'isuudhaaf qulqullina dhuunfaa akka eeggatu dhaamaniiru. Gabaasni guyyuu ministeerri fayyaatii fi Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa waliin baasan akka mul'isutti Itoophiyaatti haga waxabajjii 15 2025 yookaan guyyaa kaleessaa lakkoofsi namoota dhukkuba maariyyee jaldeessaa yookaan Mpox'dhaan qabamanii 19tti ol guddateera. Walumaa galatti haga guyyaa sanaatti qorannoon laaboraatoorii namoota 175 irratti gaggeeffameera. Dhuguma osoo Itoophiyaanota hedduu irratti qorannoon bal'aan gaggeeffame dhukkubichi Itoophiyaatti hammaateera jechuudha.